Happy anniversary day. Happy anniversary day. Happy anniversary day. Baga gammaddan, baga gammadne har'a waggaa sadaffaa Itaaliyaan wajjin kabajaa jirra. Galanni Waaqaa gahu, Waaqaaf galanni haa gahu. Hordoftoota keenya viidiyoo ajaa'ibaa kana haga dhumaatti hordofaa baga geessan nuun jedha. Argadhee boore jechuudha akka rabbiitti dhugaansin jedha. Rabbitu siinaa kenne jechuun hin danda'ama dhuguma. Waggaa sadi muluu xiqiqqii tokko malee lola tokko malee wajjin jiraachuun keenya kuni gidduu keenya Waaqatu jira malee seexanni osoo jiraate waan lollaa addaan baana isa kana garuu gidduudha Waaqni waan jiruufu Waaqni galannaa gahu jaalala kana. Hello ladies and gentlemen. Jirtanii kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan? Fayyaa jirtanii baga anniversary day dhaan isin ga'e isin jedha. Har'a waggaa sadaffaa kabajaa jirra hordoftoota keenya. Baga gammannee baga gammaddan. Gammachuu keenya isin hundu hin gammaddan jedhee nan yaada. Egaa akkuma argaa jirtan wanti hundu qophaa'ee jira garuu har'a gadda ajaa'ibaatu nutti dhagahame. Aduu anniversary keenyatiin jechuudha har'a maabraatiin nu jalaa dhaamee jira baay'ee gaddinee jira shaamadhaan kabajnaa jirra waan ta'eef hordoftoota Didaatiyoo haga dhumaatti viidiyoo kana ilaalaa ittiin bohaartan ittiin bashannantan isinin jedha. Warreen chaanaalii kana haga ammaatti maatiin taane subscribe fi share like gochaatu akka wal bira dhaabbannu isin jedha. Radebeetu baga anniversary daytiin isin gahee nuun jedhaa. Eebbi keessan nu jajjabeessa isin jedha. Itaaliyaan baga geessa Itaaliyaan jedha. Ananillee baga geessan jedha. Haga dhumaatti viidiyoo kana hordofaa isin jedha. Kun Didaatiyoo chaanaalii Didaatiyoo bidha. Nagaan naa jedha. Horaa bulaa. Hello kabajamtoota hordoftoota Didaatiyoo akkam jirtanii nagaa keessanii ani nagayaa galata rabbii. Mee arra maalifan dhufee surprise qabaayyuu arra dhugaa dubbachuudhaaf xiqqoo aareera maaliif naan jettanii cillima keessa jira ibsaan ani sa'aatii tokkotti Didaa surprise godha jedhee sa'aatii tokko isa eegaa jiru innis dafee naan dhufne. Sa'aatii lama osoo hin ta'in ibsaan na jalaa badee homaa gochuu hin danda'u. Didaanis dhufee jira amma ana waliin jira. Har'a Didaan irraaffateeyyuu dhugaa dubbachuudhaaf irraaffateeyyuu anniversary waggaa sadiiti barana jechuudha. Guyyaan xirrii 19 anniversary waggaa sadaffaa kabajachaa jirra. Ani kabaju surprise gochuufan yoo Didaa garuu naan taane homaa gochuu hin danda'u. Bakka Didaan natti dhufee jira ibsaan badeera ta'ullee garuu kabajuun keenya nafu ani gammadeera akka rakkootiin Didaa wajjin amma waliin kabajna jechuudha. Isin waliin mee baga gammaddanii baga isiniin ga'ee nuun jedhamee nu gammanneerra. Baay'ee ani guyyaan kun jechuun guyyaan bakka akkam jedhe isinitti himu jechuun guyyaan hin deema. Ani karaa kootiin garuu gammadeera baga gammaddan nuun jedha. Anu gammanneerra waggaa sadaffaa waan tokko illee bakka waan baay'een dhiyeessinee hin beektanii akkanuma ta'ee gadi jedhee ol jedhee kophaa kiyyaan isaa hunda kana jechuun sermonii kana hunda kophaa koon qopheesse garuu naan taane surprise kiyya na jalata balaasha'ee jira aareera dhugaa dubbachuudhaaf garuu yaa ta'u guyyaan hin kabajanne jechuudha. Ta'ees dhiisees kabajuun keenya nafu. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya nu waliin ta'a waliin keekii murraa wayinillee dhufeera wayinillee onneedheera kanaafuu waliin dhugna jechuudha. Nu waliin ta'ame. Egaa Didaan dhufeera. Kuttume.
maalufinya maalufi jaldeessa fakkaata deema. Lama keessa waan Malu. Uy, mabratin dami ila akan. sirrattis. Ofirrattis. Ay. Ol ibsi. Ishee akkas akkati. Hello, ashama jirra jirtanii qaxaliiwwan kiyya hordoftoota diidaatiyu. Egaa har'a akkuma itaaleen isiniin jette dhugaan isiniin jedhaa firoota keenya tokkoffaa maabiraatiin haala balee jira. Dukkana keessa teenyee kan ayyaana har'aa kana kabajaa kan jirru. Hordoftoota diidaatiyu har'a anniversary day itaaleen wajjin kan guyyaa har'aa kana wal argine har'a xirrii 9 aduu Gabriel walagarraa akkuma argaa jirtanii baay'ee gammadee tan jira. Waggaa 3 lakkoofsisnee jira firoota keenya. Jaalala kana ka Rabbi galannaa ga'u osoo miqqeenya sharranyaan nuun hin ilaalin jechuudha. Rabbi asin nu ga'ee jira. Baay'ee gammannee jirra. Baay'ee ittiin bohaarree jirra. Dhugaan siin jedha baay'ee na ajaa'ibee jira. Isheen wantoota kana hundaa sirreessitee na eegde yoon barrii balee ilaaluu jechuudha. Maabiraatiin balee tureeyyu baay'ee na ajaa'ibame. Ani hin beeku tureeyyu irraa fadheen tureeyyu. Sila akka isheetti sarpiraayisii na godhuu barbaadee turteeyyu garuu isheedhaaf hin taane garuu waan guyyaa har'aa kana yaaddeef baay'ee galatoomuu bareedduutiyya. Baay'een si jaaladha. Baay'een si kabaja. Anniversary day guyyaa isa sadaffaati. Waggaa sadaffaa kabajaa jirra. Firoota keenya har'a dukkana keessatti kabajaa jirra. Ifama guddaa isin jedhaa. Maabiraatiin biyya Itoophiyaa kana akkuma argaa jirtanii mitire kan isin jedhaman jettanii. Ani surprising kiyya naaf hin taane garuu ta'ullee ibsaan baduun isaas baay'ee nama aarsa. Ta'ullee nu kabajaa jirra. Dhiisnu waggaa sadaffaa keenya irra guyyaa gammachuu keenyaati. Namni tokkollee nu aarsuu hin danda'u jechuun aaruun barbaadu guyyaa har'aatiin jechuudha. Bakka fataa jechuudha kafluu barbaada taphachuun barbaada. Didaallee har'a ittiin tollee dhufnee garuu amma sa'aatiitti dhufe kanatti waliin kabajna jedheenii shaamaa binneet shaamaadhaan ibnachaa jirra jechuudha. Kabajaa jirra mana keessatti shaamaan mana keessatti guuteera. Ulfaataadha ibsaa malee viidiyoo hojjechuun jechuudha. Ta'ullee garuu bakka hin hojjenna jenneeti har'a. Mee amma karaa sirboonii keenya deemna. Karaa sagantaa keenya deemna. Maayinii keekiinis dhufeera isallee shaamaas keekirra jiru karaa inni ibsina. Waggaa sadaffaa keenya shaamaa keenyas ibsineet isin walii akkuma kabajne jechuudha. Anniversary day happy birthday jenne jechuudha. Anyways, anniversary day kana isin hundi bakkuma jirtanitti baga gammaddanii baga waggaa sadaffaatiin isin deemin jedhaayi eebba keessan barbaadan isin jedha. Tole kaa'e nagaan naa jedhaayi horaa bulaayi sagantaa fi kan immoo seremoonii fi kan immoo haga dhumaatiin ulaalaayi nagaan naa jedha horaa bulaayi. Egaa hordoftoota keenya gudarii ispiraayitii baddallee isa jedhamu kan walitti makamuu qaba akkuma argaa jirtanii. Wanna jiru ijoollee yaa isheen ulfa waan ta'eefu harka caalaa anatu dhuguu qaba jechuudha. Ani sakkaree sikaariin garuu ilma namaatiif gaarii miti. Garuu isa kana wanni jiru. Manni sakkariin namni jettee haasoftu. Taalimina laan. Sakkariin namni jettee haasoftaa? Ani akkana hundaa ani dhugu beektaa ani dhugeeton beekuma ani dhugaatiin beektati. Beektu. Amma kun qoy saamunaa dhumaa inni akka xarafaa keessa jiru. Calisitti naqee taalam. Guyyaa har'aatiin maal na caqacaqta? Maal yoo si caqacaqe maan caqacaqam namni naan jettu. Hin argitu baga gammaddee har'a anniversary dayidha. Beeknoo annoon guutee. Arabamne saamunaa binnee dhufnee. Cilfaa fidichaa hin gosa. Egaa hordoftoota keenya akkuma argaa jirtanii
gudarii fi wantoota adda addaa soda drinkii kana walitti makaa jirti wanta jiru wali taane mingaa maakkatti baay'ate saamunaa binnee dhufne mosara akkam mingaa bakka dhis ayata lama ta'e malee laali maal kun qoodi saamunaa maadha maxaxxiin barana etu guddeessu bakka ay maayini kun laali kan jalalaan qoodi jar shaayinutti gurgura mosara akkam isprisi fakkaata እሺ እንጋ ታዲያ በቃ ጉድለንቱ ትነቅጣ ምን አይነት ነገር ነው ይሄ? ቆይስኪ ያከስቴ በጋ ወጋ ሰደፋት ንገ ወጋ ሰደፋ ገኝ egaa hordoftoota keenya ani kaameraamaanii ta'eetu sirnaan jechuudha riikardii gochaatan jira. Wanta hundaatti ibsitii akka wannoonni jalaan gubanne sirnaan baga gammaddan firoota kiyya baga gammaddan. Etu baga gammadde galatomi ogasa digunera la lib onne ogasa di onera akuma arkitu shamani sunne chaira wanna kana baga gammadden firoota kiyya baay'ee gammadeetan jira. Egaa hordoftoota keenya umaa gochuu hin dandeenyu maabraatiin badeetu akkatti rakkachaa jira. Gara keenya nyaanne irra. Qaamni of taa'atan jira. Baga ayyaana anniversary deedhaan baga isiniin geenu waggaa sadaffaa kabajaa jirra. Firoota keenya waggoon irraa kun jechuudha ajaa'iba anaaf. Baay'een ajaa'iba sababni isaa maabraatiin badee jira. Dukkana keessatti kabajaa jirra. Maali kun iddiliin akkana? Maali kun carraan akkana? Ega onno keenya onno wali osoo onno ennu jechuudha. Cheers. Cheers. Surprising arra inni tokko immoo kino salamii dhufteerti. Salamii dhufteerti baga gammaddan firoota keenya. Akkam kanchi zum jettee keecha. Akkam jedhinne nagaa gaafadhu. Ndumne qoy nugne shine yaa. Onno kana osoo balleessine. Waliin balleessina. Tokko. Lama. Sadi. Baka. Kan barana nuge kan baragareeti munagamu sinjada. Debi's an channamatin. Debi's betul benar. Ini Debi di natu kan? Mungkin bayi utara terjadi. Ibsan arah bayi nama arsa. Gua ada berjuang. Anak isi kan zeta san. Ega kabajum tu takenya. Salami nagaga fadurati nutin tolle. Akkam jirtan fayyaa jirta akka aduun dhugaa babbareeddee jirti ay salaamiyye dhugaa dubbachuudha salaam har'a dhuftee akka taalem anniversary deedhaaf yaamtee turteeyyuu asii kottu waliin qopheessina kophaa kiyyan danda'u jedheetanii ishii bakka tokko ergaa ooleeyyuu har'a isheen shaamaa fa'aa maal fa'aa suuqii deemtee walii gadi deemtee akka bibbittu isa nu jettee jirti anillee hin qabbasee onna kanaa qabbasa. Uma isheen illee haadhu kan. Gammachuu keenya jetta. Ay waan anillee baay'een dhugu xiqqishuma ishee onnoon akkana nafneef malee hin dhugu. Ulfa waan taateef baay'ee namatti uffata. Egaa kabajamtoota keenya anniversary keenya gammanneerra ani gaaffii tokko si gaafadha. Mee waa'ee keetii jechuudha waggaa 3 dura jechuudha akkamitti akkana argattee didittiin maal turte amalli ishii maal turte ammoo akkam waggaa 3 kana gidduu keessatti jechuudha wantan ani balleessuu jiraate akkan sirreessu amalli kiyya amala akkamiiti kana sirreessine waan jedhu yoon balleechi immoo ifama guddaa si gaafadhe isaa fuulduratti jechuudha.
እሺ ያታው ጋፊ ከነማይና ምሳቲ ከነተካስ ጋፊን ኩኒ الفهاميت أنا بتقول وقاسة ديندورا نولمانو كوبا جيران نايو ولي من جيراني يروسان سبيته أنا يروسان كومان جرا وامباي جرا بتقول بك إذا سيار قد يبودا وامباي جيرا ميرا إذا سنياني بك أباي happy እና ገለተ ረቢ ሀጋ አማ ጃለኒ ኬኛ ጉያቶ ኮሌ ልቹዳ ጉያቶ ኮሌ ቆሬም ቤኩ የሮ ሁንዳ በቃ የቹን እነ ሄሰቲ ጃለኒ ሄሰቲ ዋንቱ ኮቶ ኡመሙሳ ያ ዋን ማጅሩኩን ጋሩ ታኡሌ የሮ ኢኒ አቲ በሌሲቴ አን ኢፈማ ሀንጀ ዮ አቲ ኢፈማ ጋፈቱ ዮ አኒ በሌሲ ሞኒ ኢፈማ ጋፈቱ አከሰከስ non Kenya jaalani Kenya akkas turuu danda'e gaamaa jechuudha ati balleessaa qabdu moo balleessaa guddaadha maatillee balleessaa guddaa qabu dhugaa sin kassasa saafu balleessaan kiyya maalidha yeroo baay'ee dhuguma wal hin lollu garuu yeroo tokko jechuudha ani isheetti jechuudha rakkoo adda addaatiin rakkoo yoo dogoggorte jechuudha beekati diditti jechuudha kostorreetti na dhaara kostorreetti fuulli kee hin gurraacha እና ዲፋመሌና እንጀቱ እጆል ኢላላ ካን አን ሞ ሸን ታዘባ ዲፋመሌና እንጀቱ አኒ ቆቆ ሳፉል ድረፈስትማ ዲፋመሌና እንጀቱ ማሊ ነን ከሰሰ ማዳ ረኮንኪ ደ ባሌሰን ሺዮታ ዱፍቴቱ ዲፋመን ጋፈቶ ኤቶ ጀቹዳ ወኑ ዮንዴ ቤቶ ጀቹዳ ኦፍማፋ ዲፋመን ጃን እንኩን ባሌሳ ጉዳዳ kan obsirreessu qabdu gaa'ila keessatti wanta akkana kun gaarii waan taaniif dhugaan sin jedha kana garuu baay'ee balleessaa guddaa hin qabdu balleessaa han balleessu si jammar balleessaa hin balleessu ani nama guddaa dhaabe egalee ani harriin baasne malee ani nama waggaa bitamii torbamoo akkana laala didaa of jaalata kana laala mi maaloo na dhagaa anyways dubbii isintin baay'ee firoota kiyya egaa keekii kiyyaa muruu ammoo ko ibsan an yaada kiyya siif ibsa yaada kiyyan si ibsa yaadni kiyya moo kun maalidha baay'een akkan si jaaladhu halkan guyyaa jechuudha dhugaa dubbachuudha osoo sin argatin hin dure jechuudha jireenya kiyya baay'ee kan qisaasa ammaa ture hin qisaasa amma tureeyyu ogansee argadhee boode jechuudha akka rabbiitti dhugaansi jedha rabbitu si inaa kenne jechuu hin danda'ama dhuguma waggaa sadi muluu xiqiqqii tokko malee lola tokko malee wajjin jiraachuun keenya kuni gidduu keenya waaqatu jira malee seexan osoo jiraate waan lollaa addaan baana isa kana garuu gidduudha waaqni waan jiruufu waaqni galannaa ga'u jaalala kana immoo nurratti irraafatu rabbi dhuma keenyallee nu haa bareechu naa baay'een si jaaladha baay'een si kabajaa fuulduraafillee ani dhugaa dubbachuudha firoota kiyya miidiyaa of sun ta'in jechuudha wantuma dhugaan kan isinitti maa jiru jechuudha kana baay'een si jaaladha baay'een si kabajaa ishee tana na inoo firoota keenya biditti wanna qabdu ababa wanna diimaa kana jaalannu isinii galee isa kana baay'een si jaaladha baay'een si kabajaa karaa keekii muruu keenyatti gadaa deebinu dubbii isinitti baay'isu baga gammaddan nun jedhaayi firoota kiyya baay'ee sin jaaladha karaa kootinis anis baay'ee si jaaladha amma amuruka wanna siiksu asitti kaasu ay natti tola egaa hordoftoota keenya dhumaa gochuu hin danda'u dhiifama guddaadha yeroo har'aa kana jechuudha akka ajaa'ibaatti dabarsaa jirra egaa gammachuu keenya si waliin dabarsuuf waan barbaanneef jedhii baga nungee waggaa sadaffaatiin nungee rabbi jaalala kana nurraa irraafatu rabbi dhuma keenya nu haa bareechuu galata waaqaaf haa gabaachuu egaa keekii keenya murreerraa kana kaa dubbiin firoota keenya murree jirra
Suuta. Baay'ee maamulaatiin baduudhaaf jechuudha baay'ee aariitan jira dhugaasiin jira. Tasa dirgim narratti baay'ee naari'a. Asirraa anatu aarii baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Ani akkatti lafee guyyaa guutuus lafaa oolee homaa gochuu hin danda'u. Wow. Bareedaadha keekichi. Wow. Micaa kophaa basma amma dhuunfas kibbus. Wow. Didaan maal ta'e arra argitanii kan arra argeen beeku anu. Wini singurshine rakkamnu maal diditti muddamtaa bira. Didaan maal arra. Aniya. Dafi. Bakka. Egaa hordoftoota keenya keekiin irra asuma irratti fixnee jirra. Wanti jiru kana egaa wanna jiru dhugnee jirra. Dhugaatiin illee wayiniin as jira. Wanti hunduu walitti makamee as jira. Egaa wanti jiru kanan isin jedha. Horaa bulaa'ee baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. Nyaannee jirra keekilleen kana. Akkuma argaa jirtan didittiin qabdee jirti ilaalaa. Dhuguufan ta'a. Ani ilaal kan of eeggachuu qabu isaa fuulduratti jechuudha. Asitti muun qabu tokkoffaa amala kee fuuldura amalli kee haga ammaatti baay'ee mijaawaadha baay'ee mi'aawaadha. Fuulduraaf illee hin jijjiirin amala warqii kan. Isini Salamee Ramon dubartiin amala jijjiiraa. Mee qoy yaabara kan isaan egaa kabajamtoota keenya kottaa keenya nyaannaa Kota. Mee kan waggaa afuraffaa akka kabajnu waaqni waa qarqaaru. Yeroo waggaa afuraffaa irratti jechuudha. Keenya waliin. Rabbi ilmoo keenya wajjin. Rabbuun jechuun achi nu nagahu. Wanta uumamuun beeknu rabbuun jechuudha. Haala gaarii bareedaadhaan. Haala gaarii haala bareedaadhaan kabajnee turre. Baranas akkasumatti kabajne jedhee na yaada. Yaanne maal agartee bareedaa akka tasii kabaje. Carraan kee baranaa dhugaa sirrii miti. Ta'es dhiisee isaanii kabajeera kara kootti maal jettan laala inni waan inni jedhu. Dhugaa dubbachuudha. Odumaa biraatiin badee oduu ani si qopheeche tokkoffaa jenereetara si qopheeche. Tokkoffaa jenereetara hin qopheessine. Mega amma waan jettu jedhiti viidiyoo keenya xumurru. Kottaa nyaannaa sun hin jennee firoota kiyyaa. Kottaa nyaannaa didaan irraa kun argitan gaa. Haadha bara. Ijoollee maalii mana wayiniin boombiidhaan. Anyways, firoota diidaatiif baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja. Yeroo dubbii isin baay'isu horaa bulaa'ee firoota kiyyaa baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja. Bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyoof jaalalli keenya isin bira haa ga'uun isin jedha firoota koo. Badaa keessan dhaga'uu hin barbaadu. Kanan isin jedha. Warreen chaanaalii kana asin hunduu maatiin taane haga ammaatti maatii ta'aatoo nu jajjabeessatoo sabskraayibii sheerii laayikii gochaatoo akka wal jajjabeessinu isin jedhu yoo balleessin ammoo yoo dogoggorre immoo arrabsa tokko malee jechuudha. Didaa dhiifama wajjin ani obboleettii kee ani obboleecha kee garuu wanta akkana balleessitee jirta. So wanta akkana kana osoo sirreessitee baay'ee gaariidha. Naan jedhaatii koomentiidhaan naa barreessaa. Ni saboota biraatiin kan adda baanu tokkoffaa wal hin arrabsu ni Oromoon kana hin beektanii ture
yuutuubaroonni Oromoo waliin arrabsinu kana baay'inaan jechuudha dhugaan sin jedhaa koomentii jalatti jechuudha yeroo dabarte viidiyoo isheen narratti hojjettee turteeyyu wanna san irraachisee jechuudha baay'ee gaddeen ture garuu koomentii jalatti warreen takka Itaalee arrabsitan hin jirtu Itaalee dhibama guddaa ani obboleetti yookaan immoo obboleecha kee garuu wanta akkana dogoggortee jira ati ulf yeroo amma kana piraangii gochuu hin qabu jettanii too jechuudha koomentii jalatti barreessitan so ammallee jechuudha didaan yoo ballee Itaalee illee yoo balleessite dogoggora keenya koomentiidhaan nu barreessan jedha baay'een isin jaaladha baay'een isin kabajaa subscribe share like gochuu akka nu raffanin isin jedha horaa bulaa nagaan nu ta'a baay'ee isin jaaladha happy anniversary day nu jedha karakotiin isin jedheera bye bye nagaan naa jedha firoota koo